Kun reediyoo Afuura Biyyaati. Reediyoon Afuura Biyyaa karaa marsaa intarneetaa sayfana balbal.com torbanitti al tokko afaan Amaaraatiif afaan Oromootiin Afuura Biyyaa kan quba sin qabsiistu madda odeeffannooti. Kun reediyoo Afuura Biyyaati. Kanaaf addunyaa kanaaf furmaata ta'uu danda'a Google Farm jedhamee kan yaadamedha. Kanadha kaampaanii network search engine suuraa waliin si fidaa, video conference akkasitti gootu waliin si fidaa, holograamii akkasitti gootu jechaadha. Kana jechaani fakkeenyaaf bakka kaampaaniin sun jiru keessa seenee biildingii guddaa keessa yoo jira ta'e mool keessa jira yoo ta'e achi keessa seenee kaampaaniin sun iddoo kam akka taate hundaas agarsiisa. Innis bahaa jira. Projektoonni kun hundum isaanii bahaa jiru. Warri viidiyoo saayitii nama ga'anii jiru yeroo biraa waan sana ibsuu danda'ama. Kanadha kan hojjetamaa jiru. Situ hojjetaa jira jechaadha wantoota kana. Kun yeroodhaa fi humna guddaa fi risoorsii guddaa fudhatu ture akka tinatti maa jirtutti kun projektii baay'ee gurguddaa natti fakkaata isa operating systemiiti hojjette caalaayyuu. Fudhata gaa maaltu jira sitti fakkaate amma laaboraatoorii keessa jira malee bahee maarkeetii hin taane namoonni maarkeetii yookaan immoo namoonni sheerii bituuf danda'anii barbaadan dhufanii sheerii sana bitatanii wajjiniin hojjetamuu hin danda'ama jedhetan yaada. Sun tokkodha. Risoorsiin guddaa akka barbaadu beeka. Developmentii fi amma almost develop ta'ee dhumeera. Kan hafuma market gochuudha implementation qofa irratti hafa jechaadha. Tarii sana dhagaa kan barbaachisu isarra kan jiru amma resourcing akka barbaachisu beekamaadha. Egaa ammaaf kan maan jira. Google amma wanta tinatti himtu kun Google faa wajjin kan wal dorgomudha. Google faa jechuun immoo sooressota biyya lafaa fi humna qabeeyyota biyya lafaati. Kana jechuun ati waanuma baay'ee guddaa the next big thing hojjetaa jirta jechuudha Tamasgeen. The next big thing hojjetaa jira. Harka fuuni attam jirtuun dhaggeeffattoota keenya qophii keenya irraa keessatti keessummaa tokko qabannee dhiyaanneerra. Keessummaan keenya Tamasgeen Tasfaayee jedhama. Ogeessa kompiitaraati. Bara 2010tti yeroo jalqabaaf operating systemii kompiitaraa afaan Oromootiin hojjetee baase. Maqaa operating systemii kanas Windows Odaanabee yookaanis Odaanabee operating system jechuudhaan moggaase. Isa hojjete kanaafis mirga abbummaa yookaanis copyright itti argateera. Akka karoora yeroo sanaatti Windows Odaanabee bara 2012tti akka inni gabaarra ooluuf akeekame. Kun akka akeekametti hojiirra ooleera laata. Ogeessa sooftiweerii kan ta'e Tamasgeen qorannaasaa Windows Odaanabee irratti dhaabe moo ergasii waan hojjete qaba laata. Tamasgeenii wajjin dhimmoota kanaaf kabiroo irrattis maree bal'aa goona. Egaa haga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan isin affeerra. Tamasgeen Tasfaayee gara sagantaa kanaatti baga nagaan dhufte. Baga nagaan eegdanii. Waggaa 2 yookaan waggaa 3 fuulduraa operating systemii kompiitaraa Odaanabee jedhamu afaan Oromootiin yeroo jalqabaaf hojjettee as ba'uun kee ni yaadatama. Hojii kee kanaafis mootummaa Israa'el irraatii patent right argatteetta. Har'a bal'inaan waa'ee kanaaf gama kompiitaraan wantootati hojjechaa jirtuuf hojjette irratti bal'inaan mari'anna. Garuu mee isa fuulduraa
Tamasgeen Tasfaayee eenyudha dhaggeeffattoota keenya wajjin wal bare. Tole egaa Tamasgeen Tasfaayee maqaan koo Tamasgeen Tasfaayee jedhama. Ani dhaladhee guddadhee biyya Baakoo jedhamu keessattidha. Kan baradhes mana barumsaa sanattidha. Mana barumsaa Baakoo sadarkaa lammaffaa kan jedhamutti. Isaa booddee gara mana barnootaa olaanaatti darbee egaa achi baradhee xumuree booddee gara biyya Israa'el deemeen ture. Achittis baradheera. Hojii kana kan hojjechuu dandees isaan biyya Israa'el turedha. Biyya keessa yeroo turte ogummaa kompiitaraa baratte? Eeyyeen ogummaa kompiitaraati. Yuunivarsiitii Finfinneetti. Eeyyee. Isa booddee gara biyya Israa'el dhuftee achittis waan wal fakkaataa baratte? Eeyyee. Sadarkaa maastarsiitti baratteen seera? Eeyyeen. Yeroo sana ture kanatti Windows Odaana ba'ee hojjette? Eeyyeen yeroo sana ta'e. Barumsa irratti jirtu moo eega barumsa kee fixxee booda? Otuun barumsa irra jiru. Baay'inni isaa otuun barumsa irra jiru. Otuu barumsa irra jirtu hojjette. Mee dhaggeeffattoota keenyaatiif Windows Odaana ba'e jettee kanatti maqaatti baaste kuni maal akka ta'e mee bal'inaan akka dhaggeeffattoota keenyaaf galu godhiiti nutti himi. Tole egaa Windows Odaana ba'e kan jedhamu Windows operating system yookaan immoo tudhummii ululaa jedhamee kan afaan Oromootti beekamudha. Windows Odaana ba'e Windows kan jedhamee fi namoonni yeroo baay'ee kompiitara kan beekanii Windows waan ta'eef gara afaan maqaa sanatti fayyadamuuf malee Windows waliin tokko miti. Haa ta'uyyuu malee garuu haalli structure isaa Windows waliin wal fakkaata. Windows Odaana ba'e operating systemidha. Maaliyaa Windows Odaana ba'e gosa lamaan dalaga kan hojjeta. Innis immoo maaliyaa tokkoffaan ofiin of danda'ee hojjechuu danda'a. Lammaffaa immoo Windows Microsoft irratti yoo fuutee feetu file executable file on jiru isaan fuutee feetu isaan deemanii Windows Microsoft gara afaan Oromootti jijjiiruu danda'u. Kanaaf Windows Odaana ba'e tokko kan ofiin dhaabbatee hojjechuu danda'u ofiini. Kan biraan immoo kan Windows operating system irratti hojjechuu danda'udha. Maal jechaadha gara afaan Oromootti Windows gara afaan Oromootti jijjiire. Kana jechaan Windows afaan Faransaayii jira. Windows afaan Ingiliffaan jira. Windows afaan Arabaatiin jira. Afaan biyya Israa'eliitiin yookaan Hebruutiin jira. Afaan biyyoota adda addaatiin jira. Akkasuma afaan Oromootiinis jiraachuu qaba jechuudha kan ka'e otoo Windows afaan Amaaraa hin jalqabamin kan jalqabe jechaadha. Garuu kan xumurame eegasii xiqqoo tureetudha. Bara meeqa keessa ture kan kun hojjetamee raawwate? Bara 2010 kan hojjetamee raawwate. 2010tti hojjetamee raawwatamee isa booda patent right argatte jechuudha mootummaa Israa'el irraati. Eeyyeeno. Achi keessatti hojii kana keessatti groupiin hojjettamoo qofaa makee hojjette moo eenyu gargaarsa sii godhe? Lakki kan hojjedhellee qophuma. Qophuma. Mee ammas Windows Odaana ba'e kun bu'aansa Windows sakaanirraa Windows Microsoftiin jira kan kompiitarri baay'een ittiin adeemu akkuma kanas operating systemiin gara biraanis ni jiru. Isaanirraa maaltu adda godha Windows Odaana ba'e hojjette kana? Okay. Kaayyoon isaa waanuma operating systemiin hojjechuufidha kan uumame. Yommuu akkas jedhu maal jechaadha fakkeenyaaf kan Microsoft Windows jira. Kan Apple immoo Macintosh kan jedhamu operating system jira. Mac kan jedhamu jira. Ubuntu, Linux, Unix family kan jedhaman immoo jiru. Isaan keessaa fakkeenyaaf isaan Solaris kan jedhamu kloonii kan ta'e jira. Isaan hundi isaanii kaayyoon isaanii maaliyaa akka namni kompiitaratti fayyadamuu danda'uu fi kan godhanidha. Windows Odaana ba'e kanuma kan inni gochuu danda'u yookaan immoo
odaanabee operating system kan inni gochuu danda'u kanumadha. Isa kanarraa kan adda isa godhu maaliyaa haala operating systemiin hundaa feature adda addaa qabu jechaan feature kan mataa isaanii kan ta'e qabu akkasuma Windows odaanabees feature kan mataa isaa Windows odaanabee operating system feature kan mataa isaa ta'e qaba. Feature mataa isaa qaba jechuun maal jechaadha? Fakkeenyaaf Microsoft Windows fudhattee jettee haalli faayila isaa structure faayila isaa beekamaadha. Namoonni baay'een vaayirasii hojjetanii Windows hojjetanii gadhiisu sagantaalee fi siistamiin Windows raanii godhan jechaadha. Yeroo baay'ee salphaan miidhamuu danda'u yookaan immoo vaayirasii fi kan kana fakkaatanii miidhamuu danda'u. Akkas miti kan Windows odaanabee operating system kan garuu kan adda ta'u maaliin sitti fakkaate faayilli isaa vaayirasiidhaan salphaatti miidhamuu hin danda'u. Kanaaf security'n isaa baay'ee cimaadha jechaadha. Kan Windows fi kan sistemii amma jiranirraa xiqqoo gaariidha jedheetanii yaada. Ammas immoo yeroo baay'ee vaayirasiin warri kaan yeroo fuudhee yemmuu Windows irratti fe'u Windows isa kana homaa hin godhanii Windows Microsoft garuu executable file jijjiiranii yeroo isaan jeeqaniif argaa. Kanaaf security'n isaa Windows operating system kana dura jirurraa hin wayya jedheetanii yaada. Baay'ee gaariidha. Amma eega kun ba'eeti hojjetameeti waggaa 3 ta'uuf jedhansiya. Biyya keessatti kun hojiirra ooleera reem? Lakkiin oolee tokkoffaa anis biyyatti galuu hin dandeenye. Biyyattis galuu hin danda'u. Kanaan alatti immoo maaltu jira? Sagantaan kun fi operating systemiin kun risoorsii baay'ee barbaada. Risoorsii sana immoo argachuu hin dandeenye salphaatti. Kanaaf hojiirra ooluu hin dandeenye. Risoorsii qofaa immoo otoo hin ta'in kan nuti risoorsii sana irratti hirkatee jiru immoo markeetiin gochuun xinnoo ulfaataa waan ta'eef humna barataatiinis immoo waan hin danda'amnee fi abdiin koo inni guddaan yeroo sana yommuu 2010tti Oromoon hundi dhaga'ee sagantaa develop ta'aa jiru kana Windows kan bakka bu'uu danda'u operating systemii afaan Oromoo bahaa jira jedhee beeksisuun koo tarii namni na gargaaree bakkaan ga'uu dandeenya namni natti dirmataa jedheen ture. Isaa booddee garuu namoonni appreciationii akkanuma barreessu malee namoonni yeroo baay'ee sanarra darbanii dhufanii waan tokko bakkaan ga'uu fi natti dubbatan jirre. Bakka baay'ee irratti beekseera fakkeenyaaf Facebook irratti beekseera. Ammas immoo websaayitii mataa isaas immoo hin qaba ture ammallee hin qaba. Kanadha kan jiru hojiirra ooluu hin dandeenye sababii adda addaatiin. Sababii sana keessaa inni guddaan jechaadha. Operating systemiin afaan Oromoo maal akka ta'e namoonni baay'een hin beekan. Keessumaa namoonni kanaan dura quunname baay'inni isaanii waan kana hin beekanii confusionii uumaa ture fakkeenyaaf isaan tuumamaa ture fakkeenyaaf maarree nuti iddoon kun maal haaraa dharee nuti duruu afaan Oromootiin hin barreessina kompiitara irratti namoonni jedhan jiru. Kanaaf confusionii akkasiitu jira waan ta'eef ammallee namoonni baay'inni isaa jechaadha. 98% namoonni kana addaan baafatanii beekan yoo natti fakkaata. Kana ammumallee namni baay'een addaan baafatee hin beeku. Mee attam gootee ibsitaaf namoota wanti kun ammallee hin galiiniif namni beekuu qaba yoo beekee achi dirmatee akka inni hojiirra oolu godha. Kanaaf mee akkam gootee ibsita salphaatti?
tolega akkasidha tokko odaanabe operating system yookiin immoo Windows odaanabe waan lama asirratti ibsu barbaada. Odaanabe operating system kan jedhu operating systemiin odaanabe kan jedhamu hojjetamee xumurameera. Isarraa immoo kan fuudhame faayiloonni fuudhamanii gara Windows operating system kan Microsoft irratti immoo fe'aman immoo jechaadha. Ilu Orom shell fi ilu shell kan jedhaman jiru. Isaan kun lamaan yommuu sistemii kan biraa irratti fe'aman fakkeenyaaf Microsoft system irratti immoo fe'amanii Orom shell kan jedhu kun maal godhaa? Windows gara afaan Oromootti jijjiira. Kana jechuun maal jechaadha? Yommuu Orom shell isa jedhamu kana yommuu feetu maal godhaa? Start menu waan ati computer irratti argitu hunda Ingiliffa otoo hin ta'ini afaan Oromootiin agarta. Yoo computer bantu banaa jira siin jedhaa. Fakkeenyaaf logoon inni jedhu computer seenaa jira siin jedhaa. Fakkeenyaaf gita galfadhu interview password wanta kan waan biraa achirratti arguu hin dandeessu. Afaan Oromoo malee waan qofaa achirratti waan biraa achirratti arguu hin dandeessu. Welcome fi nooruufaa jedhaa akkana hin gaddargetti. Welcome jechuun nooruu jedhaa. Computer isa jedhu computera jedhaa. Documents jedhu documentoota jedhaa. Fakkeenyaaf disk isa jedhu akkas jedheet hiikaa. Man'ee yookaan immoo cinceewwan jedheet hiika disk isa jedhu. Kanaaf tokko achirratti hin argitu pictures isa jedhu suuraalee jedhaa. Video isa jedhu videolee. Fakkeenyaaf library isa jedhu holqa. Network isa jedhu cimdaa jedheet hiika. Start menu uuree yookaan jalqabduu jedheet hiika. Afaan Oromoo malee waan ati computer irratti argitu hin jiru. Kanaaf abbootiif haadholiin afaan Ingiliffaan beekne afaanuma Oromoo qofa yoo beekan isa dubbisuu dandeenyaan kana seenanii akka salphaatti fayyadamuu danda'u jechuudha. Yeeno. Baay'ee dinqeedha. Baay'ee dinqeedha. Kana malee maa inni kanatti namooti kun ammallee hin galiiniif jiruuf kanatti ibsuu barbaaddu? Kana ibsuu barbaadu maaliyaa? Tokkoffaa namoota teknooloojiif ibsuun barbaada. Lammaffaa immoo namoota profeshinii isaanii teknooloojii hin taaneef ibsuun barbaada. Namoota warra profeshinii isaanii teknooloojii hin taaneef maal ibsuun barbaada? Odaanabe operating system yookaan immoo Orom shell fi ilu shell warra jedhaman fuudhamanii Windows irratti immoo fe'an Windows odaanabe kan taasisan isaan jechaanii Windows yookaan immoo computer kee dhibbaa dhibbatti Oromiffa godhu. Fakkeenyaaf interneeta Oromiffaan alooltaa yookaan immoo browse gootaa. Waan ati argitu fakkeenyaaf dirree dalagaa desktop isa dirree dalagaa jedhee sii banaa. Waan hunda ati argitu computer irratti afaan Oromoo qofa. Kana ta'uun isaa immoo maaliifidha? Dhaloonni duubaan dhufan yookaan immoo kan amma jiran illee jechaadha. Waan kana qooqni isaanii guddatee isaanis immoo teknooloojiitti fayyadamuu fi qooqa isaanii qooqa teknooloojii gochuurraan ala boor jechaadha. Isaan teknooloojii addaa yoo uuman afaan isaaniitiin uumanii afaan isaaniis ta'ee saba isaanii saba teknooloojii taasisuu danda'u waan ta'eef dhaloota sanaaf bu'aa guddaa qaba jedheetiin yaada. Sanaan alatti immoo nuti jechaadha yeroo baay'ee afaan Ingiliffaa hin beeknu taanaan yookaan immoo afaan Amaariffaa yeroo baay'ee hin beeknu keessumaa about 65% of the Ethiopian population Oromoodha. Oromoon immoo baay'inni isaa afaan Amaariffaa hin beeku. Kana jechaan guddina taasisnu jechaa fi of baruu keenyaaf borumtaa keenyaaf jechaadha. Qooqa keenyaan hojjechuun uummata sana hunda hududubatti dhiiftee bakka geessu waan hin qabneef saba sana waliin saba sana hundaa waliin kaafatte jechaan barsiifatte jechaan afaan isaatiin teknooloojiin walii gale jechaan tarkaanfachuu jalqabe jechaanii biyya sanaaf bu'aa guddaa qaba. Uummata sanaafis bu'aa guddaa qaba uummata Oromoof jechaadha. Kana bu'aan fiduu danda'u.
Kan biraa warra teeknooloojiif immoo maal ibsuun barbaada? Namoonni teeknooloojii tokkoffaa Windows irratti qooqa biraa fe'uu hin danda'amaa Microsoftiin kana hin eeyyamaa kan jedhan jiru. Eeyyee hin eeyyamaa. Tokkoffaa Shell kan jedhaman jiru. Namoonni dandeettii Shell hojjechuu qaban fakkeenyaaf kan Ingiliffaa hojjechuu danda'anii Microsoft Explorer Shell kan jedhamu jira. Kan nuti Windows irratti fayyadamnu Explorer Shell kan jedhamudha. Kan sana bakka bu'uu danda'u gaariin yoo jiraate Microsoft appreciate godheetu dabarsa. Ammas immoo kaampaaniin adda addaa waan sana produce godhanii itti hojjechaa turameera jechaadha. Akkasuma jechaadha Shellii kan biraa hojjettee yoo itti feete qooqa kee Windows sana qooqa keetti siifaa geeddaru yookiin immoo hojii addaas haa hojjetu hin dandeessa. Kanaaf Shellii hojjettee kompiitara irra kaa'achuun yookaan kompiitara kee irratti fe'achuun hin danda'ama. It is legal tokkodha kuni. Lammaffaa kana jechaan maal jechaadha? Windows operating system fi udaanabii operating system Shellii walii ergisanii waliin hojjechuu danda'u. Kana jechaan Shellii udaanabii irraa fuutee Windows irratti yoo feete Windows sana afaan Oromootti jijjiiree sii kenna waan ta'eef user interface isaa Windows afaan Oromootti jijjiirame jechaadha. Kana inni gochuu danda'u kun immoo is legal. Sanarra darbee immoo jechaadha. Windows operating system yommuu Orom Shellii fi Iluu Shellii yommuu irratti fe'amu maali inni godhu haala lamaan hojjeta. Tokkoffaa real time processing kan jedhamuun hojjeta. Real time processing jechaa maal jechaadha? Fakkeenyaaf yoo kompiitarri sun ifaa jirutti qofaa Windows afaan Oromootti jijjiiree sitti agarsiisa. And then isaa booddee cufuu danda'a Ingiliffatti jijjiiree cufa. Then kana jechaa maal jechaadha? Is real time processing jechaadha. Real time irra yommuu jirtu afaan Oromootti jijjiiree jechaadha. Lammaffaa immoo permanently si jijjiiruu danda'a. Kan isaansin kun lamaa waan jiruufi fuudhanii yaalaniitti check gochuu danda'u. Kanadha Windows afaan Oromoo jechaan. Windows operating system gara afaan Oromootti jijjiiree sitti agarsiisa ittis hojjetta jechaadha. Ingiliffa achirratti hin argitu, qooqa biraa achirratti hin argitu, afaan Oromoo qofaa achirratti argita kompiitara afaan Oromootti jijjiira tootaalii jechaadha. Bara 2011 keessaa miidiyaa garaagaraa irratti yoo dubbatteetti akka Windows sodaanabee kan akka beeksistee VOA irratti dhiyaattee dubbatteetta. Namootni yaada garaagaraa hin kennine hin hafne appreciationiin akkuma jettee baay'een si qaqqabeera. Garuu wanta kana si gargaaranii karaa garaagaraa hojiirra oolchuudhaaf namootni si qunnaman jiru Tamasgeen. Gaaffii baay'ee gaariidha. Namoonni tokko naquunnamanii turanii fakkeenyaaf imeelii faanaa barreessanii turanii isaa booddee appreciationii faa naa ergaa turanii jaalalaa fi kabajanaa qabanis immoo baay'ee naa ergaa turanii sanaan alatti garuu fakkeenyaaf waan kun hojiirra oolchuu barbaada. Namni hojiirra oolchuu fi qaamni tattaafatee dhufee na waliin hojjechuu fi kanaan dura itti seenee hin jiru. Tarii waan kun kan inni dhufee ta'uu danda'ee fi otoo hin bariin hafuurraa ta'uu danda'a jedheetiin yaada. Jechaan maal akka ta'e sirriitti otoo hin galiiniif hafanii ta'uu danda'a. Tariis immoo sababa adda addaa ta'a jedheetiin yaada. Garuu namoonni waan kana bakkaan ga'uu fi nama tattaafatanii hin jirre. Amma mee carraa kanatti fayyadamtee dhaggeeffattoota reediyoo Hafuura Biyyaatiin maali dhimma kana ilaalchisee dhaamsatti dabarsuu barbaaddu? Egaa maali'a Odaanabee operating system haaraadha. Risoorsii baay'ee barbaada. Ammas immoo risoorsii inni barbaadu keessaa fakkeenyaaf kompiitara adda addaa barbaada. Boordii yookaan immoo piroosesarii wajjin hojjetu barbaada. Waan sana yeroodhaan xumuramee tarii
jechaan koo tarii riisoorsiin sun ulfaachuu danda'a. Garuu kan jechuu barbaadu maaliyaa shell warri jedhamu sun kan Windows godaaname operating system irraa kan fudhatamanii Window irratti yoo fe'amanii Window afaan Oromootti jijjiiranii sitti agarsiisuu danda'u. Kanaaf namoonni guddina afaan kanaa barbaadan, namoonni immoo Oromummaan akka lalisu barbaadan, namoonni immoo teekinooloojii jaalatanii uummata sana keessatti uummata Oromoo keessatti teekinooloojiin galuu qaba jedhanii kan yaadan, namoonni uummanni Oromoo rakkina jiru ofirraa hiikkachuu qaba jedhanii namoonni yaadan, namoonni uummata sana qabannee gara misooma dhugaatti deemna jedhan, namoonni fakkeenyaaf bor gaafa bilisummaa argannu nuti gara maalitti deemna ofiin of danda'utti deemna waan ta'eef namoonni yaada akkasii qaban akka qooda irraa fudhatanii itti adeemanii irraa baranii maal akka ta'e baranii sagantaa kanarraas immoo qooda fudhatanii waan kana bakkaan ga'uuf akka isaan nafaana ta'anii affeerraan taasisa. Waan kunis immoo anaaf yookaan immoo nam tokkoof nam lamaaf otoo hin ta'ini jenereeshinii uummata Oromoo jenereeshinii dudubaan nufus jenereeshinii amma jirullee hundumaa tuqa waan ta'eef waan kana isa duraatis waan ta'eef beektonni Oromoo akka irratti qooda fudhatanii fi waan qabaniin hundaan akka gargaarsa taasisan nuti immoo waan kana bakkaan ga'uu akka dandeenyu kanadha kan dabarsuu barbaadu jecha. Baay'ee gaariidha Tamasgeen. Risoorsii garaagaraa barbaachisa jette. Maal fa'i risoorsiin barbaachisu kana hojiirra oolchuudhaaf? Egaa amma risoorsii barbaachisu kan jedhe fakkeenyaaf karaa godaaname operating system gara hojiitti baasna yoo jenne risoorsii inni barbaadu maaliyaa kompiitara inni barbaadu fakkeenyaaf teesti irratti godhamuu barbaadu danda'a. Hamma teesti godhamee implementeeshinii haga ga'uutti xinnootu hin danda'a. Maaliif haaraa waan ta'eef diivaayisiin amma reef bahaa jiranii maaliif kan isaan fudhatanii bahanii feechariin kanaan dura tureef kan isaan nama waggaa 3 keessatti illee wal gataa jira beektaa. Kanaaf ammaaf dafee kan qaqqabuu danda'u akkan jedhutti godaaname operating system yeroo booda hin qaqqabaa jechaan yeroo booda implement gochuu hin danda'ama. Ammaaf garuu shell warra jedhaman warra jiran sana iluu shell Macintosh fayyada. Macintosh gara afaan Oromootti jijjiira. Orom shell immoo Windows operating system gara afaan Oromootti jijjiira. Warra kana fudhannee ammatti dhimma bahuu dandeenya waan ta'eef risoorsii baay'ees immoo waan hin barbaanneef isaaniin yoo fudhannee gaarii ta'a jireetiin yaada. Risoorsiin immoo maaliyaa kan jedhameef immoo risoorsii adda addaatu jira. Fakkeenyaaf financial resoursiin tokkodha. Isaan keessaa jechaadha. Maaliif namoonni dhaga'uu qabu. Dhaga'uuf immoo financial resource barbaada waan ta'eef isadha kan sappoortii godhamuu danda'u. Kan biraa immoo Oromootti walitti himuudhaan fakkeenyaaf sagantaan kun jira jedhanii maarkeetii ofiin maarkeetii gochuudhaan akka dhimmoota isaanii akka ta'e beekanii akka walitti dabarsanii hojiirra oolu kanadha kan dabarsuu barbaada. Amman yoon kompiitara koo irratti hin fe'adha jedhee eessaan argadhaa akkamittiin argadha? Okay, amma yoon kompiitara koo irratti fe'adha jettee eessaa argadhaa nuti qophaa'ee taa'eera fakkeenyaaf Windows 8 fi Windows 7 Windows XP kan hojjetame kan Windows XP amma yeroo irra darbaa jira. Haa ta'u malee Windows 7 fi Windows 8 inni hojjetame lamaanuu Orom Shell Windows 8 user interface, Orom Shell Windows 7 user interface, Ilu Shell Mac user interface lamaaniif hin ta'a. Jechaan versionii bahan lamatu jira nama yuunaatti isaaniif hin ta'a. Isaan irratti fe'achuuf amma nuti asitti laaboraatoorii keessa jira sagantaan suni
sagantaan sun yoo jalqabamu websaayitii nuti keenyee jirru kanarraa websaayitii sana yeroo booda in ibsinaa akka iddoo kam akka ta'e achirraa buufatanii fe'achuun hin danda'ama jechaadha. Kaffaltiidhaan immoo akkamittiin? Egaa haala lamaan fakkeenyaaf community development fi financial producting kan jedhamu jira miti. Community development taanaan namni kaffaltii malee fe'achuu qaba. Garuu qaamni waan sana gargaaruu danda'u yoo jiraateef jechaadha kan kun ta'uu danda'u. Yoo akka financial ta'e immoo namni qaamni dhufee waan kun akka inni hojiirra oolu qarshii baasee gargaarsa godhee waan kana bakkaan ga'u deebisee immoo qarshii sanatti irratti baasee fayyadamuu qaba waan ta'eef qarshii xiqqoodhaan akkuma gargaarsaa ta'ee garuu qarshii sana deebisuu akka danda'utti ta'eetu haala sanaan websaayitii keenyarraa buufatamee itti fe'atamuu kompiitara ofirratti fe'amuu hin danda'ama jechaadha. Yookaan immoo haala inni akkuma Microsoft update gochuuni CD key qophaa'ee karaa sana akka update godhachuu dandeessu ta'uu hin danda'ama jedhanii yaada kana keenya. Aha, amma gaa akkuma tiyyuu jettee teeknooloojiin kompiitaraa kun yeroodhaa gara yerootti waggaan hin geeddarama. Amma tarii inniti waggaa 2-3 fuuldura hojjettee amma waliin deemuu dhiisuu danda'a. Isa kanoo duukaa buutee update gochaa jirtaa isa hojjette kana? Eeyyee, amma yoo ilaaltee jettee Windows 8 barana bahe. Windows 7 immoo bubbuleerame. Eeyyee. Egaa Windows 8 bahillee waan sana Windows 8 akka inni mijatutti kan hojjenne reefudha. Windows 7 immoo yommuu fakkeenyaaf security patch kan jedhamu jira isa yommuu fudhatee bahu isaaf akka inni isaa waliin hojjechuu danda'u test goonee qopheessine keenya yeroo yerootti haaromsuudhaan jijjiirama jiru faana deemuudhaan irratti hojjetaa jira waan ta'eef Windows 8 fi Windows 7 hojjetu ammallee hojjetaa jira. Kan Windows XP inuma jira garuu sistemii sana jijjiiruu hin danda'a garuu sana faana bu'aan jiru maaliif waan sun darbaa jira waan ta'eef Windows 8 fi Windows 7 ammoo ittaane immoo Microsoft Windows kabira baasuu yaadaa jira. Isaafis ittuma aansineetu hojjenna jedheetiin yaada. Egaa tarii immoo odaanabii operating system ofiin of danda'ee hojjeta waan ta'eef yoo sunis immoo resoursiin jiraatee sunis nu ga'uu danda'e Windows irraa dhiisnee sanaan bakka buufachuu dandeenya jedheetiin yaada. Egaa yeroo gabaabaatti websaayitii isin baastan irratti ba'a jechuudha. Achirraatii budduffachuu dandeenya jechuudha. Eeyyee. Baay'ee gaariidha. Amma yeroo dubbattu akkas gochaa jirraa nuyi jettee dubbatta. Namoota si gargaarantu jira groupiin hojjechaa jirtu amma yeroo ammaatti. Kanumaan mool qabatee amma maal hojjechaa jirta South Africa keessaati? Tole egaa baay'ee gaariidha. Amma kan hojjechaa jiru teeknikaalii qobaadha. Faayinaanshalii garuu namoonni tokko na gargaaraa jiru. Fakkeenyaaf Abrahaam Tasfaayee baay'ee na gargaara. Namoonni Oromoo ta'anis immoo nam tokko na gargaaran jiru sagantaa kanarratti. Gargaarsa jechaan egaa maaliidha karaa sarvaayivaalii baay'ee na gargaaru. Waan tokkonis immoo waan barbaachisuun na gargaaru. Kanarraan kan hafe teeknikaalii qobaan hojjetaa jira. Abrahaam Tasfaayee obboleettiin isaa garuu asirrattis baay'ee isaan galateeffachuun barbaada. Baay'ee gargaarsa naa ta'anii ammas yoomuu taanaan jechaadha. Isaanii waliin jira. Ijoolleen Oromoo kan ta'an humna baay'ee hin qabne garuu appreciationii qaban baay'een jiru. Isaanis waan tokko waan na gargaaran qabu. Kana jechaan garuu teeknikalii qofuma hojjetaan jira. Isa kaaniin garuu namoonni tokko walitti dhufeenyuma hiriyyummaatiin kan wal gargaaru jira waan ta'eefidha. Galanni nama baduu hin qabu waan ta'eef kana jenne. Baay'ee gaariidha. Amma maal hojjechaa jirta? Amma dhaaba qorannaa godhuu yookaan immoo dhaabbata barnootaa wajjin hariiroo gootee hojjetaa jirta moo qophaa makee manatti hojjetaa jirta moo laaboraatoorii wayii keessa hojjetaa jirta moo mee kana immoo nu ibsi?
Okay, amma gara kanatti yommuu ceenu amma kan hojjetaa jiru duraan dursee Windows operating system Windows 7 Windows 8 test gochuu namni barbaadanii IP address kanaan seenanii test godhu username fi password hin qaba isas ifa boonee kennuu hin dandeenya yookaan immoo website hin jira Ilu Tech Solutions kan jedhu website hin qabna achirrattis baasuu dandeenya username password IP address sa 197.221.42.181 jedhani IP address kanaan yoo remote control godhani computer afaan Oromoo kana Windows afaan Oromoo kana Oromoti seenanii ilaalanii bahuu danda'u. Mee IP address charra nu deebi. IP address kuni 197.221.42.181. Baay'ee gaariidha. Baay'ee gaariidha. Karaa gara biraa immoo Tamasgeen Windows odaanabee yookaanis immoo odaanabee operating systemiin alatti waan garaagaraa ammas hojjetaa akkati jirtu hin beekama. Facebook interface afaan Oromoodhaan akkati hojjette beekame sammuu nutti hime. Egaa amma isa waliin wal qabsiisee waan lamatu jira. Tokko kalandarii afaan Oromoo lammaffaa immoo Facebookii afaan Oromootiin hojjechuu danda'udha kan hojjetamee ture. Innis hin jira. Website sourceforge.net jedhamu irratti kaa'amee jira. Oromooti buufatanii fe'achuu danda'u, itti fayyadamuu danda'u jechaadha. Freely hin jira jechaadha. Tarii Facebook API isaa jijjiiree yoo ta'e waan sana namoonni fayyadamuu barbaadu jiraatan update gochuuf hin danda'a. Sanaan alatti immoo maali'aa kalandariin afaan Oromootiin hojjetame jira. Sun immoo seenaa Oromoo irratti inni hirkatee hojjetame. Amma waan sanas Oromooti baruu qabu jedheetiin yaada. Keessumaa maaliif seenaa walii wal qabata waan ta'eef bardurii gara seenaa dhaqnee yoo ilaalle uummanni Oromoo uummata baay'ee kaka'aa, uummata baay'ee beekumsaan cimaa kan turedha. Fakkeenyaaf uummata akkasii kan argitu maayaa kan jedhaman Laatiin Ameerikaa keessa kan jiraataa turanii kaalandarri isaanii addadha kan isaanii hin jiru. Ammoo ancient Chinese kan jedhaman jiru. Akkuma beeknu isaanis kaalandarii mataa isaanii qabu turanii. Isaan keessaa kan kaalandarii mataa isaa qabu jechaadha. Kaalandariin warra kaaniillee yommuu gartee jettu neecharii wajjiniin sirriitti wal simatee hin deemu. Efficiensiin isaas immoo badaa akka hamanatti miti. Kanaaf dhiifamaa jiru. Kaalandarii Oromoo garuu yoo gartee jettu kaalandariin Oromoon waggaa 1000 dura qabu ture suni amma gara afaan kompiitaraatti yommuu dhufu herreegni isaas waan hundaan astrofiziksiin yommuu hojjettee jettu sirrii dhufa astrofiziksiin waliin qabdee yoo ilaalte jettu sirrii dhufa waan sun hojjetameera afaan Oromootiin hojjetamee jira jechaadha. Seenaa sanaa walii wal qabatee maatimaatiikaallee akkamitti dhufuu danda'e akkamiin herreegamaa akka ture fa'aa kan agarsiisu jira. Tarii achirratti ibsa barbaade yoo ta'e ibsa gochuuf danda'ama. Eessatti argama kaalandariin Oromoo kun eessarratti feetanii jirtu sammuu? Innis jira Windows afaan Oromoo shell afaan Oromoo isa Windows waliin hojjetu sanarratti fe'ameetu jira. Yookiin immoo buufatamee fe'amuu hin danda'ama. Isas sourceforge.net kan jedhamu irratti hin jira. Oromoo kaalendar jedhamee search yoo godhamee argachuu hin danda'ama. Ta'uu baannaan immoo laaboraatoorii keessa kunuun bira hin jira. Na bira hin jira jechuudha. Asirraa buufatamee fe'amuu hin danda'ama jechaadha. Bakkee daawunloodii godhachuu danda'an namoonni websaayitii irra kaa'uu dandeenya. Karaa sana argachuu danda'u jedhee kan yaada. Tamasgeen ati umriidhaan nama dargaggeessaa hojiidhaan immoo ammayyuu nama baay'ee yeroo kee ilaattee
dhimma kana irratti qorannaa gaggeessaa jirtudha. Mee gara fuulduraatti karoorati qabdu maali? Mul'atati qabdu maal fakkaata? Kana mee nutti himi. Okay, karoorri jiru maali'a? Amma kan irratti hojjechaa jiru projektiin ni jira. Projektii sadii jira. Projektiin sadan kuni maali'a tokkorraa yookaan jennee isa tokkoffaarraa yookaan jennee projektiin inni tokko school social network kan jirudha. School social network inni jedhu kun maali'a? Fakkeenyaaf Facebook hundumti keenya beeknaa kan jedhamu jira. YouTube kan jedhamu jiru. Saayitoonni kun garuu they are not global educational media mitisan. Amma garuu kan uumaa jiru maali'a? Sagan social network Facebook fakkaatu garuu educational kan ta'e fi ammas immoo kan YouTubein fakkaatu yookiin immoo clone kan ta'e YouTube clone godheetiin kan YouTube fakkaatu jira. Sun integrated ta'e lamaan isaa waliin ta'uuni global educational media kan jedhu educational social media kan jedhamu kan jiru projecting tokko isa kanadha. Isa kanarratti kan hojjetamaa jiru. Projectiin inni lammaffaan World Cultural Center kan jirudha. Kana jechaan immoo maal jechaadha? Video site qaba, photo site qaba, social media ta'eetu maali'a biyya adda addaatu jira. Biyya kuma 260 jira amma addunyaa keenyarra. Biyyi 260 kun culture mataa isaanii qabu, value mataa isaanii qabu, ammas immoo landscape mataa isaanii qabu, tourist site mataa isaanii qabu waan ta'eef. Egaa sistemii kanarratti maali'a culture biyya Brazil yoo fudhatte kan biyya Brazil keessa qofaatti post ta'a. Culture biyya Oromiyaa yoo fudhatte jette culture biyya Oromiyaa keessatti dhanni post ta'u. Biyya Sweden yoo fudhatte kan biyya Sweden keessatti post ta'a. Sectionii qabu jechaadha. Kan German keessatti, kan South Africa keessatti, kan Yemen keessatti, kan Egypt, kan Israel. Biyyi hunda culture mataa isaanii qabu. Amma fakkeenyaaf ani culture biyya Brazil baruun barbaada. Landscape biyya Brazil baruun barbaada yoo jedhe direct Brazil keessan seenaa video fi photo site sana keessa seenetanii culture biyya Brazil keessa jiru sana hunda barachuun hin danda'an jechaadha. Otoon fakkeenyaaf biyya Brazil tool gochuun barbaada taanaan laaluun barbaada taanaan otoo biyya sana naqeen biyyi Brazil maal fakkaatti, culture isaanii maal fakkaata kan jiru baruu beekuu hin danda'a jechaadha as taa'ee. Yoommoo biyya kana deemnee do'achuuf immoo humna isaa hin qabnu yoo ta'an immoo manuma keenya taa'ee addunyaa qorachuu hin dandeenya yookaan immoo addunyaa maal akka fakkaatu ilaaluu dandeenya jechaadha. Organized haala ta'een kanadha kan tokko inni lammaffaa kun maali'a addunyaan kun ganda tokko ta'aa jirti. Ganda sana keessatti immoo namoonni waliin beekne interact gochaa oolu, walitti dhufaa oolu. Namoonni kun culture walii, value walii hin beekan taanaani addunyaan kun addunyaa chaos center taati malee addunyaa nageenyaa hin taatu. Kanaaf furmaata fiduu danda'a kan jedhamee hojjetamedha projektiin kun. Maali? Culture walii beeka taanaan addunyaan kuni value walii beeka taanaan wal kabajee appreciate wal godhee wal faana jiraata malee walirratti hin ka'u jechaadha. Sigalee jira? Kanaaf kan yaadu jette is a cultural diplomacy. Baay'ee wanta namatti toludha. Inni sadaffaan immoo projektii maal jedhamudha? Global network of companies. Kun immoo maal inni godhu? Googlein yoo fudhannee jenne fakkeenyaaf yoo waan tokko yoo achirra suquu barbaadde yookaan search gochuu yoo barbaadde 1 million ta'e si fidee dhufa waan hin taanes waan ta'e si fidee dhufa. Kun immoo tokkoffaa yeroo fudhata. Yeroo ati itti dubbistu si jalaa fudhata. Yeroo ati itti search gootu jalaa fudhata. Relevansiin isaa ammanatti miti. Garuu jechaadha. Kan kanarra fooyyee hojjetamuu hin danda'a. Search engine
kan fooyya'e hojjetamuu hin danda'a. Kan gulirra fooyya'e jechaadha. Keessumaa kaampaanii wajjiniin kaampaanii fi kastaamar interaaktii yommuu godhu Google irra deemee hamma achi kaampaanii barbaadu maqaa kaampaanii sanaa achumarratti argata. Maqaa kaampaanii sanaa beeka taanaan alfaabeetuma sanaan dhaqeetu kilik godhee baafata. Isaa booddee viidiyoo konferensii godha kaampaanii sanaa waliini. Yoo waan waliin haasa'an jiraate viidiyoo konferensii otoo telefoonaaf gatii hin baasiin viidiyoo konferensii godheetu tokkoffaa kominikeeshiniin isaa maal ifaadha. Telefoonaan hamma naman agarre waliin haasoftu viidiyoo konferensii yogootu nama agartu waliin haasofta waan ta'eef waan kaampaaniin sun qabu waan kaampaaniin sun hin qabne waan isaan sii qabaniif waan isaan sii hin qabne waan isaan sirraa barbaadaniif waan isaan sirraa hin barbaanne beekuu dandeessa. Iddoo teessu teesse jechaadha. Fakkeenyaaf yoo isaan meeshaa hin qaban ta'anii meeshaan hin qaban taanaan ati konkolaataa kee ooftee achi deemuu si barbaachisu qabu taanaan immoo piroodaaktii kana qabna jedhanii viidiyoo konferensiin sitti agarsiisu. Viidiyoo konferensiin isaa maaliidhaa holoogiraamiidhaan kan hojjetame. Holoogiraamii sanaan achi ta'anii sitti agarsiisu isaa booddee piroodaaktii ati barbaaddu taate dhaqxee bitattee deebitaa yookaan fudhattee deebitaa. Effective marketing gochuu danda'eera kaampaaniin sun jechaadha. Kastamaroonni immoo effective search gochuu danda'aniiru. Effective filtering isaa booddee resource isaanii otoo baay'ee fixiin deemanii fudhachuu danda'u waan barbaadan sana bira ga'uu danda'u jechaadha. Kanaaf addunyaa kanaaf furmaata ta'uu danda'a Google Farm jedhamee kan yaadamedha. Kanadha kaampaanii network search engine suuraa waliin si fidaa, viidiyoo konferensii akkasitti gootu waliin si fidaa, holoogiraamii akkasitti gootu jechaadha. Kana jechaanii fakkeenyaaf bakka kaampaaniin sun jiru keessa seenee biildingii guddaa keessa yoo jira ta'e yookaan mool keessa jira yoo ta'e achi keessa seenee kaampaaniin sun iddoo kam akka taate hundaas itti agarsiisa. Innis bahaa jira. Piroojeektoonni kun hundum isaanii bahaa jiru. Warri viidiyoo saayitii nama ga'anii jiru yeroo biraa waan sana ibsuu danda'ama. Kanadha kan hojjetamaa jiru. Situ hojjetaa jira jechaadha wantoota kana. Kun Eeyyee. yeroodhaa fi humna guddaa fi risoorsii guddaa fudhatu ture akkati natti himaa jirtutti kun piroojeektii baay'ee gurguddaa natti fakkaata isa operating systemiiti hojjette caalaayyuu. Eeyyee fudhata gaa maaltu jira sitti fakkaate amma laaboraatoorii keessa jira malee bahee maarkeetiin taane namoonni maarkeetii yookaan immoo namoonni sheerii bituuf danda'anii barbaadan dhufanii sheerii sana bitatanii wajjiniin hojjetamuu hin danda'ama jedheetan yaada. Sun tokkodha. Risoorsiin guddaa akka barbaadu beeka. Developmentii fi amma almost develop ta'ee dhumeera. Kan hafooma maarkeet gochuudha. Implementeeshinii qofaarra hafa jechaadha. Tarii sanadha kan barbaachisu isarra kan jiru amma risoorsiin akka barbaachisu beekamaadha. Egaa ammaaf kan maal jira. Google amma wanta natti himtu kun Google faa wajjin kan wal dorgomudha. Google faa jechuun immoo sooressota biyya lafaa fi humna qabeeyyota biyya lafaati. Kana jechuun ati waanuma baay'ee guddaa the next big thing hojjetaa jirta jechuudha Tamasgeen. The next big thing hojjetaa jira. Maaliif yoomii tanaan solutionii kennuudha malee guddina isaanii qofaa miti. Fakkeenyaaf kaampaaniin kun multi-billion trillion companies. Garuu amma teknooloojiin amma asii nuti develop gochaa jirru ani develop gochaa jiru kun teknooloojii kan Google faa fayyadaman irraa hin wayyaa. Rakkina isaanii qaqqabe mudate fooyyesseetu bira darba waan ta'eef kanaaf kan inni isaan irra wayya jedhee yaadu technically solve gochuun hin danda'ama. Tarii hamma isaanii maarkeetii gochuun ulfaachuu danda'a. Garuu yeroo isaa eeggatee maarkeetii ta'eetu isaanii waliin kompiitii godha jedheetiin yaada. Baay'ee gaariidha Tamasgeen Tasfaayee guddaan si galateeffadha. Dhumarratti hangaaffii kooftaan jira dhaamsa dabarfattu yoo qabaatte waltajjiin kan keeti. Dhaamsi dabarfachuu danda'u barbaadu maaliidha? Tokko Oromoon saba bal'aa ammallee saba bal'aa kanaan alatti immoo Oromoon kan jedhamu
sabni Oromoo jechaakooti beekumsa guddaa kan qabu kan ture qaroomina guddaa kan qabu kan ture biyya Oromiyaa keessatti kanaan otoo jiruuti akka gabrummaa jala galee eegasii waa hundaa of harkaa akka dhabee hin beekna. Garuu waan kana deebisnee argachuuf fakkeenyaaf haala dimokiraasii yoo fuunee jenne dimokiraasiin afaan ilma Oromootti fayyadamaa ture. Har'a dimokiraasiin Ameerikaa fa'aa dimokiraasiin warra Western amma dimokiraasii Oromoo hin ga'u yommuu sirriitti ilaallee jenne. Kabiraadhaan yoo gartee jettee amma haala kalandarii Oromoon qabu ture dur otoo biyyi tokko hin guddatiin otoo biyyi tokko qaroomina hin guddifatiin dura Oromoon African indigenous kan ta'e kalandarii mataa isaa qaba ture. Haala ittiin jireenyaa haala ittiin diina ofirraa ittisuu karaa hundaa yoo ilaalte jettee uummata cimaa kan turedha. Har'a garuu sababa adda addaatiin kan ka'e waan sun nurraa mulqamee jira. Ta'us garuu jechaadha yoo jabaannee hojjenne yoo jabaannee bakka jirrutti jabaannee jireenya keenya irrattis taanaan diina keenya irrattis taanaan qabsoof finiinsine nuti kabaja kanaan dura qabnu turre. Ammas immoo olaantummaa biyya keenya irratti qabnu sanaan immoo sana irras immoo darbee teknooloojii biyya ormaa keessa jiruun caalchisnee fakkeenyaaf biyya addunyaan kun kan isheen itti deemaa jirtu haala addaanii even Oromoon takka humna waliin ka'ee jennaan abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffatee jennaan maal ta'uu danda'a biyya addunyaa kanarraa even biyya isaa bulfachuurra darbee biyya Afrikaa bulchuurra darbee addunyaaf illee furmaata ta'uu danda'a waan ta'eefi bakka jiranitti akka qabsaan bakka jiranitti akka isaan jabaatanii hojjetan bakka jiranitti akka wal dura dhaabbachuu akka hin taane akka humna walii ta'an yoo tokko hin beeku ta'e isa kaan gorsee ceesifachuu akka qabu tarii kaaniif yoo hin galle yoo ta'e walii dabarfachuu akka qabnu waliin immoo bor immoo sar'a nurkaa mulqamee jiru kana bor immoo harkatti galfanna jennee abdii guddaadhaan akka tocho'uu qabnuu fi bakka jirrutti ijoollee dubareen ijoolleen dhiiraa dargaggoon jechaadha jaarsiif jaartiin akkasumas immoo ga'eessi Oromoo hundumti ka'ee jireenya Oromoon jiraatu ture bardurii sana caalaa amma immoo haala ammayyaatiin akka biyya isaa irratti dagaagee jiraachuu danda'uu fi renaissance jedhee ofirratti deklaar godhee akka wal tarkaanfachiisuu fi akka wal qabatee rakkina jiru kanarra darbee hawwii bor jiru sana hawwii Oromiyaan bor biyya eenyuun ol taatee biyya guddoo taateetu biyya addunyaa kanaaf furmaata taatee ofirra dabartee jechaadha. Taatee biyya ta'uu dandeessudha jedhee hundumti amanee waliin ka'ee akka waliin hojjetudha. Kan biraan Oromoon yoomiyyuu taanaan jechaadha. Oromoon Oromoodhuma. Kanaaf wal qabatee waliin akka socho'uu qabu. Walii dabarfachuu akka qabu. Wal jibbuu akka hin qabne. Kana dabarfachuu barbaadu. Dhumarratti immoo namoonni teknooloojii responsibilitiin irra jiru maali'a? Afaan sana guddisuu, uummata sana immoo kakaasuu akka inni teknooloojiinis boodatti hin hafne maaliifi yaadni diinaa akka uummanni Oromoo duubatti hafuu fi barbaraan akka inni of hin barree fi riisoorsii isaatti fayyadamuufidha waan ta'eef akka baree wal barsiisu teknooloojii baran akka wal barsiisan jijjiirama teknooloojii akka taasisan fakkeenyaaf kana jechaan maal jechaa ofii isaaniis akka hojjetanii wal hojjechiisan jechaadha. Karaa danda'ame hundaan akka wal gargaaranii fi biyya guddoo taate biyya
biyya eenyuunu gadi hin taanee fi kan biyya eenyuu kan ol kan taate uummachuuf waliin taanee akka deemuu qabnu dhaamsi koo kanadha. Oromoo hundumaattuu abalu waan jedhamu jiru kan dabarfachuu barbaadu kanadha. Tamasgeen Tasfaayee hawwii gaarii biyya keetiif qabduuf hojii ba'eessa saba keetiif hojjechaa jirtu kana keessatti milkaa'inaan siif hawwaa yeroo kee laattee ibsa bal'aa bu'a qabeessa ta'e kana waan nu laatteef maqaa dhaggeeffattoota reediyoo Afuura Biyyaatiin guddaa galatoomi siin jedha. Yes, galatooma.
maranu timbe nuto tunjiran malanu babacha Ulang sabanota Saka pirapana Undaan dipira Erre galasena Berre basirana Akanu Barnota topana Akanu Barnota topana Pada pintura Bukan diudah, bukan negara, kurang sabanota. Akanu Barnota topana Akanu Barnota topana Dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya har'aa kanuma. Waa'ee qophii keenya yaada yookaanis gaaffii yoo qabaattan karaa iimeelii keenya contact@saifanabalbal.com jedhaatiin qunnama. Fuulli intarneetaa keenya www.saifanabalbal.com jedhama nu daawwadha. Akkasumas Facebook irratti raadiyoo Afuura Biyyaa jettanii yoo nu barbaaddan nu argitu. Torbee qophii biraatiin hamma wal agarrutti torban gaarii isinii hawwinaa gaariitti.